Kaayoo kee galmaan gahuudhaaf wantoota shanan kana godhi. Tokkoffaa, jechoota namaa maal naan jedhan sammuu kee ol otoo hin ta'in miila kee jala kaa'i. Lammaffaa, rakkina amma keessa jirtuu fi cinqaa sitti jiru kana kaleessa kee yaadachuun fuula dura kee abdachuun bira koti. Sadaffaa, ogummaa keetii fi cimina kee namatti himu osoo hin taane hojjechuun agarsiisi. Afraffaa, kaayoo qabaachuu kee malee kaayoo kee maal akka ta'e namatti hin odeessin. Maaliif yoo jette namni kaayoo kee yoo itti himte karaa itti kuftu siin mijeessa waan ta'eef. Shanaffaa, taatee argamu ufitti amantamummaan hojjedhu. Wantoota jahan kana namatti hin himin karoora kee. Lammaffaa, dadhabina kee. Sadaffaa, kufaatii kee. Afraffaa, icciitii kee. Shanaffaa, sochii kee kan fuula duraa. Jahaffaa, galii kan kee yookaan qabeenya kee hin himin. Jahan kana ammoo hubadhu. Yaada malee hin dhiphatin. Lammaffaa, nama irraa baay'een eeggatin. Sadaffaa, dandeettii keetti fayyadami. Afraffaa, dogongora kee irraa baradhu. Shanaffaa, ufitti amani. Jahaffaa, dandeettii kee beeki.